السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كتاب خين حديث رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. قال بابا توبة فتنة الرب بابا صدفة باب الصبر. خني بابا خيستي دبنوا صبر الرا تكاهو أبصر خيستي دبنا جي. قال لي أسكيس دبتمو wantoota obsaan wal qabatu irraa dubbanna qur'aanaa fi hadiisa irraa jechuudha. قال الله تعالى رب قدتي ولتي أكنجا يا أيها الذين آمنوا يا وري ربي تيامنتن اصبروا أبصا أبصا وري ربي تيامنتن وصابروا أكسم اللي أبصا خرستي أف ججبيسا أبصرتي أف ججبيسا هدو أبصا يچو obsituun bakka lama bakka sadi qoodamti. Takka waan rabbiin subhaanahu wa ta'aala itti si ajaje irratti obsu. Tan lammaffaa waan rabbiin irraa si dhoorke irraa obsu. Sadaffaa immoo wantoota gartee qadara rabbiin subhaanahu wa ta'aala si murteessetti obsuudha jechuudha. وقال تعالى رب قدتي قلتي كنجا ولنبلونكم يا إلمان نما إسن مكرا تكاهو قرمات إسن فونا بشيء من الخوف صدر أكسم مو والجوع بيلرا صدانيس اسم مقرا والجوع أكسم بيلانيس ونقص من الأموال قبين الرا الرسونيس اسم مقرا مسكين مانجتشو والأنفس لب الراهس لب سن الرا الرسودان نمني سرا دؤودان أتو دؤودان جتشو والثمرات أكسم مو فري تكاهو مدانينس الرفني اسم قرا بيلي سنبوفني هاتهم مو وبشر الصابرين إسانوان أوبسن ناقم مچيسي يا نبي خي محمد والرقم ورقرتي صدافي بيلانيس قبين خيست لبو خيست مدان خيست waa hundaanuun isinii mokkoruuf taa'a. Immoo isaanowwan gartee obsan san naaf gammachiisii jaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وقال الله تعالى رب قدتي قلتي كنجا إنما يوفى الصابرون برور أبسي خنفرة أجرهم قالت من دا إساني بغير حساب حسابا ملتي غلطة غلفة مفتاءني ورخم ور أبصاخل أمنتي إسلاما خيستي نمني وانت كدلقي أجري حسابي كمتو نمني تولتو تكدلقي قرآن بائسيتين خطبا في ور غرتي حمتو دلقي مو تكمان بريسا في جي ربين واني هندنو دبتمي جرا ما لك أركتو نمني نمني رحمة متنفتي خنا أركتا نمني هذا أبتي قالي ساني تولو أولي kana arkataa wanni hundinuu beekamaadha. Immoo isaanowwan obsan galata galfamuuf taa'anii mindaa isaanii bigayri hisaabin daangaan maletti lakkoofsaan maletti jechuudha. وقال تعالى رب قدتي قلتي كنجا ولمن صبر إسا أبسسني في وغفر إر دبر نماف إن ذلك خنبر أبصوا في إرنا دبرون لمن عزم الأمور وانتو تقرتي ججبدو ارتدى ليدر هي إيه. وقال تعالى رب قدتي أما اللي واي أبصاق زي دبتو أكنجا استعينوا غرغار سفدا بالصبر أبصان غرغار سفدا أبصان والصلاة أكسم مو صلاة غرغار سفدا ee barbaluma si buutu tanaahu obsuudhaan gargaarsifadhu. Li'annahu obsi waan takka gartee faraja isii eeguudha. San booda bal'inni ni jira. Ifanaa kana booda naa dhufaa jettee abdii rabbii keetira kaayuu jechuu bar obsa jechuun. Inni nu si gargaara badii sanarratti. Maali balaa sanarratti jechuudha. Akkasuma immoo wassalaa salaataan gargaarsifadhaa waan isin qunnamu keessatti. Ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam كان إذا حزمه أمر فر إلى الصلاة. هو في أمر تكئيسا Akka malee isa muddite gama salaata ariifata jaan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wanni lameen kun jiruu tana keessatti gargaarsa namaaf. Tokkoffaa obsuun, lammaffaan salaanni. Waqaala ta'aalaa, Rabbiin guddate ooltee akkana jaa. Walanabluwannakum, isiin mokkoruuf teenya, qormaata isinirraa fuuna, hattaa na'lama almujaahidiin, hanqa beeynutti isinirraa warra karaa Rabbii keeysatti qabsaa'u, wassaabiriin, akkasuma immoo isinirraa warra obsu hanqa beeynutti jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hanqa beeynutti hin beeku ture san dura. Beekumsi Rabbii bakka lamatti qoodamaa jenna. Beekumsa gartee dursee beekuu fi qadara osoo ilmi namaa hin uumamin waan ta'u hunda Rabbiin beekuu ture. Akkasiimi. Beekumsa waa hundaan durse sanii fi eega taheellee ni beeka Rabbiin. Gizee ati goote sanillee ni beeka. Ganaadha hanqa isin gartee warra qabsaa'uu fi warra obsu adda baafnutti isin mokkorraa. Wal aayaatu fil amri, aayatoonni gartee fi amri bisabri, amrii gartee obsa keeysatti, wabayaani fadlihi, caalommina isaa aayatootni ibsu, kathiiratun, hedduudha, macruufatun, akkasuma immoo beekamtuudha. Hedduu qofallee osoo hin taane beekamtuudha. Aayata Rabbii asumatti irraa gabaabbannaa jee waa'ee obsaa. Hadiisa irraa immoo وعن أبي مالك الحارث ابن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال، نجي، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي عليه الصلاة والسلام أكن جون الطهور، طهران قلقليفچون، شطر الإيمان، cinaa iimaanaatii. Qulqulleeffachuun cinaa iimaanaatii. الطهور, qulqulleeffachuun, طهور حسي ومعنوي jira. Gartee waan irraa qulqulleeffattu waan mul'atuu fi waan hin mul'anne jira. Wantoonni mul'atu gubbuma kee kanaa xahaarfachuu. وثيابك فطهر, huccuu tee qulqulleeffadhu jeen Rabbiin. Gizee nama yaamuuf Rabbiin ajaju jechu. Gubbaa keetis ni xahaaratta, keessa keetis munaafiqummarraa, gartee jibbiinsarraa, histiirraa, dhukkuba adda addaarraa, dhukkuba qalbiitii fi dhukkuba qaamaatis cufarraahuu namni tokko qulqullaahuun شطر الإيمان, cinaa iimaanaatiyya. Hay, cinaan hafee hoo maali? Akkana jechuun iimaanni wahuma lama, التحلي والتخلي jaaniin. Waan tokko lakkisuu fi cinaan isaa lakkisuu, cinaan immoo uffatuudha. Maal jechuudha? Kijiba dhiisuu qabda akkasimi. Wanni ati tahuu qabdu, uffachuu qabdu maali? Dhugaa akkasimi. Cinaan iimaanaa, xaharaan cinaa iimaanaati gaafa jennu, gartee wantoota dhiisan eega jenne booda wantoota uffachuu qaban jenneemi. Namni tokko xaharfachuun immoo dhukkuba keessaa fi gubbaal, zaahira isaatii fi keessa isaatis cinaa iimaanaatii xaharaan. والحمد لله, jechi الحمد لله jedhu, galanni Rabbiif haa gahu jedhu, تملأ, ni guutti, الميزان, miizaana ilma namaa guuttiiyya. وسبحان الله, jechi سبحان الله jedhuu fi Rabbiin qulqullaawee, والحمد لله, Rabbiif galanni haa gahu jedhus, تملآن, ni guuttii isaan lameen tun, أو تملأ, yookaanu ni guuta. Shakkii raawiiti, raawiitu gizee gabaasu shakke. Ergamaan Rabbii تملآن je'e moo تملأ je'ee ni shakke. Isaan lachuutuu ni guutan je'e moo ni guuta je'e? ما بين السماوات والأرض, jidduu samii fi dachiidhaaya. Jechummaan سبحان الله والحمد لله jedhu, Rabbii kee akkana faarsitu kun, dachii fi samii ni guutaaya caaloominni isaa. والصلاة, salaanni, نور. Nuuraayaa isaaf nama salaatuuf. Nuurun fi qalbihi wa nuurun fi qabrihi wa nuurun fi mahsharihi wa fi wahshatihi. Nuura fuula fuula ilma namaatis nuura godha. Namni namni akkaan fuulli isaa nuuru nama hedduu salaatu. Keessattuu salaata halkanii. Wassalaatu salaanni nuurun ifaayaa. Fuulli nama salaatullee ni ifa. Qabriin isaa ifa. Qabri keessatti illee ifa isaa ta'a. Dukkana san qobaa san. Yeroonii fi guyyaa qiyaamaa sanillee ifa ifana isaa tahaaya. Salaanni. Wassadaqatu sadaqaan karaa Rabbii keessatti kannachuun burhaanun ay daliilun ragaadhaaya. Namni sadaqaa kannatu sun akka iimaana qabu ragaadha. Wassadaqatu sadaqaan burhaanun ragaadha daliilun calaa annahu fiihi iimaanun. Nama kannatu kana iimaanaa keessa jira ragaadhaaya. Maaliif akkana ta'e dhiiroo? Li'annahu lubbuun waan akkaan jaalattu kannaa jirti. Qabeenya namni hedduu jaalata. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Namni ilma namaa yeroo dulloomu qaamni isaas ni dullooma, wanni isaa hundi ni dulloomaa jee waa lama malee waa lama ilma namaarraa hin dullooman. Jaalala duniyaatii fi du'a jibbuu. Yeroo dheertuu addunyaarra jiraachuu abbaan fadhe odoo amata dhibbaa fi wahi guute jiraachuu fadha. Akkasuma immoo jiruu duniyaa tana hin quufuu qabeenya kana ilmi namaa. Hadiisa kalee dabarsine maal jenne? Law anna li ibni aadama waadiyun odooni fi ilma namaatiif boolla tokko dahaba tahee jee bara. Labtagaa thaalithahuma odoo rabbiin lama godhee kenneefi ta sadaffaa barbaadaan jenne waan akkaan jaalatu kana immoo kennuu jechuun karaa rabbii keessatti burhaanu ragaadha akka dhugaan namni sun imaana qabu. Wassabru obsuun immoo diyaa'un ifaa guddaadha yaa. Nuuraa fi diyaa maali garaagarummaan? Wassalaatu nuurun jenne ifa jenne. Wassabru diyaa'un jenne maali garaagarummaan? Garaagarummaan isii Rabbiin Quraana keessatti hogga himu maal jedha? Huwa alladhii ja'ala ash-shamsa diyaa'an wal-qamara nuuraa. Rabbiin isa aduu ifaa guddoo san itti godhe. Akkasuma immoo ji'aaf nuura godhee yaa. Garaagarummaa ji'ini hanqam takka ifaa aduun hanqam takka ifaa laal. Ammas diyaa'a jechuun ifaa tokko kan oowwii wajji jiru. Aduun nama gubdu nama gubdi gaa. Wassabru jee obsi ifaa ifallee kan nama gubu saniya. Sigalee? Li'annahu obsa kana keessa cinqitti obsaa jiraame abbaan kun. Ee bar gubachaatuma garuu isaa ifa tahaaya. Walqur'aanu qur'aanni hujjatun laka ragaadha siif taha aw calayka yookaanu sirratti tahaaya. Qur'aanni wahuma lameen kanaan dubbatame subhaanallah. Wahuma sadaffaa hin qabuuya. Hin agarre hin jiru. Takkaa ragaa sii baha takkaa ragaa si baha. Wa kullu naasi cufti ilma namaatu yaghduu ni ganamfata dalagaa isaa ganamaan eegala. Ganamaan jechu waa carraaqachuu. Fabaa'icu nafsahu lubbuu isaa kan gurguru tahaa. Famuctiquhaa takkaahuu isii bilisoomsa. Akkami bilisoomsa? Karaa Rabbii keeysatti gurgureeya. Ganama jalqabuma ganamaa isaatirraa salaata subiirraa kaasee ilaa halkanitti lubbuu isaa wanni gurguruuf jaalala Rabbii irratti. Galee? Ilmi namaa lameen irraa takkuma. Famuctiquhaa ni bilisoomsa aw muubiquhaa yookaanu ni halaakomsa. Lubbuu tana lameen irraa takka takkaahu isii baraarta takkaahu isii halaakta. Kana jechuun bar lubbuu tana abbaa uumeef gabra gooteeti isii bilisoomsita. Bilisa namni Rabbiif gabroome. Takkaahu fadhii lubbuuf, takkaahu sheeyxaanaaf, takkaahu maallaqaaf, wahuma hin taaneef gabroomsiteeti lubbuu tee tana guyyaa kee of halaaktaaya. Rawaahu Muslimu. Kullu naasi yaghduu cufti ilma namaatuu ni ganamfata. Ganamaan jechuu gama dalagaa. Fabaayicu nafsahu lubbuu isaa kan gurguru taha. Famuctiquhaa takkaahuu ni bilisoomsa. Aw muubiquhaa takkaahuu ni halaakoomsa. Ni halaakaan lubbuu tana. Rabbiin warra bilisoomsu nu haa godhu. وعن أبي سعد سعد بن مالك ابن سنان الخدري رضي الله عنهما إن أناسا من الأنصار بر أمني توكو من الأنصار أنصار الراورته ور مدينة سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم نقافة إرقما ربي عليه الصلاة والسلام فأعطاهم إسانفخن ثم سألوه إيغانا نقافة فأعطاهم نخنيف حتى نفد hanqa dhumutti jee maa cindahu wanni ergamaa Rabbii biratti ta'e. Ummanni ansaaraa tokko dhufee ergamaa Rabbii gaafatan kenneef ni gaafatan ni kennaaf hanqa waan qabu fixatu. Faqaala lahum isaaniin je'e ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hiina hiina ana anafaqa jaa keessanis moo anfaqa jaa anfaqa jaa kiyyala anafaqa jaa hiina anfaqa kulla shay'in biyadihi cufa waan gartee harka isaa jiru kennatee booda hiree jechuu fixe ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Maa yakun min khayrin wahuma khayriin takka hin taane na biratti falan addakhirahu cankum kanin isinirraa ol kaayadhu hin taane ani waan takka isinirraa ol hin kaayadhu immoo beekaa waman yastacfif namni gartee of qulqulleeyse yuciffahu allaahu Rabbiin isa qulqulleeysaaya. Ahaa abbaan hogga of qulqulleeysuuf karaa seene Rabbiin qulqullina isa qunnama ni qulqulleeysaaniya. Waman yastaghni namni duroome of duroomse jechuu bar li'annahu durummaan durummaa lubbuuti. Alghinaa huwa alghina alqalb qalbiin duroomu namni tokko yoo namni tokko of duroomse akkana jechuun namarraa gartee of gahe yughnihu Allah Rabbiin isa duroomsaaya. Waman yatasabbar namni immoo of sabbarsiise yusabbiruhu Allahu Rabbiin sabrii kenneefi isa obsiisaaya. Wamaa ucxiya axadun tokkoon namaatu hin kennamne caxaa'an khayraa kennaa khayriidha wa awsaca akkasuma immoo balloodha namni tokko hin kennamne min asabri obsarra jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Namni obsa kenname kennaa akka obsaa namni kenname hin jiru tan khayrii qabdu tan balloo taate jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Li'annahu namni yoo obse malee wanni isa qunnamu hedduudha jechuudha. Obsi immoo sadii jenne. Tokko woma Rabbiin si ajajerra obsu xaa'aa Rabbii gootee. Lammaffaa immoo obsuma woma Rabbii irraa si dhoorke irraa qabamtee obsu. Sadaffaa aqdaara gartee murtiilee Rabbiin si fidu jiruu tana keessatti obsu. Yoon obsiin qoy akkam taata? Ee bara wanni ati fiddu hin jiru bara. Yoo obsite garuu galata qabda. Yoon obsu jette immoo Rabbii biraa galata dhabdaa'u. Malee ati wanni jijjiirtu inuma hin jiru. إيه. وعن أبي يحيى صحيب بن سنان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نجي إرجما ربي عجبا عجائب جي لأمر المؤمن أمر المؤمن عجائبا إن من إن أمره عفوا إن أمره أمره كله له خير إن أمره أمر مؤمنات أجائب جي هند أمر إساتو كله له خير شفتنو إساف خير دايا أمر ما مؤمنات شر جرت وليس ذلك هنتان لأحد نم تكوفو أكني هنتان أكم أمر إسان هندنو خير إساف هنتان نم تكوفو إلا للمؤمن مؤمنا ملي eenyulee mu'minni kun in asaabathu sarraa'u yooni fi gartee gammachuun isa qunnamte shakaraa Rabbi galatoonfataa alhamdulillah jedha. Waan Rabbiin sii kenneef sii ballise Akka sadihiin Rabbii kee galatoonfatta. Tokkoffaa alhamdulillah jetta afaan dura. Lammaffaa wahuma Rabbiin sii kenne sanu tiifachuu qabda. Tiifachuu. Qiimaa isaa beektee tiisuu qabda waan sana. Hin fadhu Rabbiin waan sii kenne tokko ati si bira qiimaa gizee dhabe hin fadhu. Tanaaf israaf jibba Rabbiin. Israafa ni jibba Rabbi. In asaabathu yoonii fi isa qunnamte sarraa'uun gammachuun balloon shakara Rabbii galatoonfataaya. Kan sadaffaa galatoonfachuun Rabbiin wahuma Rabbiin sii kenne sanirraa kennachuu jechuudha. Fakaana khayran lah ni taatiif isaaf khayriya. Wain asaabathu yoonii fi isa qunname darraa'uun cinqiin sabara ni obsaaya. Fakaana khayran lah akkanattis isaaf khayruma akka hundattuu amriin mu'minaa khayriidha isaaf way amrii mu'minaa numa ajaa'ibaa jee ergamaan rabbii alayhi salaatu wassalaam. عن أنس رضي الله عنه قال لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم هقنم إرجما ربي الرت عليه الصلاة والسلام ألفاتي لكم نجتشو yeroo du'uuf deemu jacala ni godhe yataghashaahu alkarbu kan isa hagoogu tehe alkarbu cinqiin dhukkubarra. Faqaalat faaximatu radiyallaahu anhaa ni jette intalti ergamaa rabbii faaximaan waa karba abataa way cinqii abbaa kiyyaa jette. Faqaala ni jeen ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam laysa calaa abiiki karbun hin taane abbaa keetirratti cinqiin bacda alyawm arra booda abbaan kee cinqii wayiitu hin qunnamu abshir jeen li'annahu jannata ka'e egaa alayhi afdalu salaati wassalaam. Falammaa maata hogganuma du'e qaalat ni jette yaa abataa yaa abbaa kiyya ajaaba rabban da'aah Ajaaba ni owwaate rabban da'aah rabbii isaa isa yaame sanif owwaate ni yaameen rabbiin filmaata irra dhiyeessa ergamaa rabbi alayhi salaatu wassalaam namnummaan tokkoohu malakul mawt iznii hin gaafanne gizee ruuxii irraa fuudhu deemu yoo ergamaa rabbii ta'e qofa filmaanni dhiyaatee fi rabbii kee qunnamtamoo moo jiruu tanarra turtaa Ergamaan Rabbii wanni filate maali? Rabbi isaa qunnamu. Tanaaf jette yaa abataa yaa abbaa kiyya ajaaba rabban da'aa qaalii ni godhe ni owwaate Rabbii isaa ka isa yaame saniif. Yaa abataa yaa abbaa kiyya jette. Jannatul firdawsi ma'waah isa gartee jannatul firdaws ma'waahu qubsuma isaa taate. Yaa abataa yaa abbaa kiyya. Ilaa jibriila nancaahu ilaa jibriila gama jibriil nancaahu ay annucyu nacyi jechuun afaan arabaa keessatti ikhbaaru mawti mawti almayyiti nama tokko godu'e du'a isaa san namatti himu ilaa jibriila gama jibriili nancaahu Du'a teenya taaziyaa teenya himnaaya li'annahu ni beeyti saahiba ergamaa rabbiiti alayhi salaatu wassalaam jibriil falammaa dufina hogganii fi ergamaan rabbii awwaalame qaalat ni jette faaximatu radiyallaahu anhaa intalti ergamaa rabbii faaximaan axaabat anfusukum saboo lubbuun teeysan numa hayyamtee ittuma gammaddee jetteen أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب أن تحثوا إر غرغلچو إرجما ربي قام إسارة بيي ديبستني قالوا سبو لبون تيسن إسن وهيمته أجائب nama hundaa du'are alayhi salaatu wassalaam. Haaya. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد.